yaadde ani boying friend argadheera dafeen galaa waa'ee manaaf sirrakkatini boying friend argadheera wanti dafeen galashi yaada kee boying friend argadheera naan jette egaa hin boyii harmee dafee tangalaa jechuu barbaade fakkaata daftee agaltu minaan jette kanammoo itti mun qabannis immoo maal jedha laata galiitii wal fuuna jedha akkuma kanaan dura yeroo jalqaba tokko bortola semua rada ko mana baeran semua ke mana olla kenya daka mucaan ko bontu ni mona da walten bet malta telat torbe gutte mucaan ko wa male miti ani ka eni ganda olla kenya dake karti mana kenna de so mabban bortola nargini mucaa ko fda walu qaballe male akamitani dal nada walte mucaan ko bontuk akam naga keda ani naga malu mucaa ko mal taati me mal taati no furan sikute utu naga unan debisi mal taati me ati naga damiti harme akam naga keda jirtanti baay'ee tokko siyaadeen jira akam naga kee jiru jireenya akam jajjabaata baay'ee kondumtu naga arme naga kooti maaliif immoo si dawalu dhiisisitti fakkaate ayyaanni ture ayyaana sana keessa immoo Ramadan ni jira ayyaana sana keessa hojiin hin baay'ata baqqaani haaseera kanan jedhu imoo qofaatiin jechuudha malee ani naasufne kanumaaf immoo bade waan biraaf hin banne siin dawala kana booddee immoo gaa hojii matu natti baay'ate naan malee ani lakki si dagadhee miti kanumaaf hin filadhe karaa imoo sana immoo jechuudha isatu sirraa na fageessi. Isho bagana ganaftate ani mo gandolla kenya naqeni kaardi bitadhe mani siif dawwala jechaa jirabe naafiyuun kalle maaltaatin sisi ani male akkati hojini Ramadan sitti dhufe akkuma kanalle hojin sitti baay'ate siin akka kana sitti ursee garati naan dawwaltu godhu sana hin barre bagana gaakitaate bakka deem hojje galgala na bilbili abbaan kees immoo akka gammadutti galgalma suuta di bilbili tole akam jirta nagaa keedhamti anis nagaadha jiruuf nakkammee jiruuf jireenyi baay'ee na jaalladha anillee baay'ee si jaalladha osoo harmeen koo ganamaa gargala maal taate naan jettu hojii natti baay'ate Ramadaana keessan jira sana biraan immoo hojiin qabadheen ofirraa faffageesse baqa bada wajjin asosiirraa kana online Facebook yoo seene WhatsApp yoo seene imo yoo seene Instagram yoo seene appii ani qabu hundumaa yoo seene sin barbaada atanaaf appii bilbila kooti beeyati isa ija keessa ilaali waan hundumaatti hojjetu bilbila kooti kanaaf asii yaada baay'ee atillee na jaallattanillee baay'ee si jaalladha. Mucaan ko maaliif hojiin itti baay'ata galuu qabdi osoo abbaan isheen beekin galchuun qaba hinuma hojjetti mucaan ko waggaa 3 guutte erga hojjechuu jalqabde jijjiirameen jiru abbaan boontuu birrii jedha mucaan kan ergitu yoo tolte waggaatti 3 kanayyuu kan jara toowwate mucaan ko lakki waan biraan beektu jarma toowwate waan ta'eef galuu qabdi moo waan baraasan ammoo barte lakki gonkumayyuu mucaan ko daa'ima homaayyuu hin beektu isheen daa'ima lakki hin beektu kana jarmatu hojiitti baay'isanii akka isheen bilbilan
hin galli online galtee kashinaan bilbilee kan isaan godhan jarumadha. Kanaafuu galuu qabdi. Maal amma yoomitti rakkatti galtee naaf heerumtee mucaa godhattee nama mucaa shakkatti baadhee ushururuu jechuun qaba. Kana malee furmaanni jiru galuu qabdi. Ittiin akka mucaan koo dawwalte ittiin yoo isheen galgalaa dawwaltes immoo dhoksee gadi ba'ee alaa badhee kaaseen itti himu qaba. Ammani dawwalee harmee kootti muun qaba akka mucaa bareedaa mana na ijaaree lafas naa bitee buukisaarras akkam birrii naqaa jiru itti muun qaba. Booyingi fireendii argadheera jedhanii harmee kootti muun qaba. Harmee koo dawwaluu qaba. Ani galgala nan siin dawwalan jedheen dawwaliniif hin bule amma dawwaluuf hin qabu. Harmee akkam bultee nagaa keedha jirta miti anis nagaadha. Ani immoo galgala beektaa daftii dawwaltu seen baay'ee sodaachaa ture. Gaduma ba'een siyaasofsiisa ture iyyuuti ani tooni naa bilbilteetta ta'e maaliif beektaa waan tokko si mariisisuun barbaade ani jechuudha. Na dhageessaati naan jedhe. Galgala lakkii nan irraanfadhe hojiisti baay'atee halkanan gara ciisicha dhaqee tole waan natti himuu barbaaddu immoo natti himee tole si harkaan fudhadhasin jedhanis waan bareedduu tokko sitti himuudhaaf garaan koo kan eegutaa ture sitti himuudhaaf kunuunis qophaa'ee kunuun dhufee jira jechuudha. Natti himi tole sin dhagaan immoo ati immoo na gorsi haati beektuun intala ishee gorsatti ammiti na gorsi. Shoo eesiifa jedhu naan jettee na dhagahuuf qophaa'uun kee baay'een galateeffadha. Baay'ee si dinqisiifadha. Maal sitti fakkaate? Ani hamma yoona kanaa mana tokko sin ijaarranne ati nuunis bada amma kanatti waan amma kana guute hin qabdu. Maaliif biyya ormaatti rakkattati? Garuu waa tokko sitti himu namnoonni ati bukkee jirtu afaan keenya dhaga'u isaan waan tokko sin mariisisa jedheeni. Afaan keenya nagaan miti? Lakki afaan keenya nageensa jiru silayyuu. Yoo dhagaan isa sitti kanaa dhaga'aniif malatti maruu danda'u waan ta'eef hin dhaga'an jettee miti. Afaan keenya maa hin dhagaan isaan afaan keenya so'anii sinan kuta jedhee afaan keenya dhaga'anii ati dubbadhu na gorseen immoo sin dhagaa harmee. Bagan nagayin afaan keenya. Maal sitti fakkaate waan asitti barbaade galiitii heerumi kisan isa wayii. Galiitii heerumiti mana dhaabbadhu malee biyya ormaatti umurii kee gubee. Gorsa keenan fudhadha harmee ani booyingi fireendii argadheera dafeen galashi iyyaadda yeroo waan tokko iyyaadda ani booyingi fireendii argadheera dafeen galaa waa'ee manaaf asirra gatiini booyingi fireendii argadheera waan ta'eef dafeen galashi yaada kee bakka hin hiriini an dafeen gala harmee ko baga na gorsiti haati beektuu isa kaatti nama gorsiti miti ani bagan si qabaadhe haadha kanatti dafii galii heerumii naan jettu booyingi fireendii keetti baay'ee tokko gammadeen jira yaadama kanan sitti himuudhaaf gadi gara kee dhufeenis immoo jechuudha amma ganamaan dafee kee jechuudha. Qorri immoo baay'ee qorra yuuti wayyaa lama sadii darabee fadhee jira jechuudha. Tole harmee kanu dafeen sii galashii hin yaadda inni booyinis waa tokkos hin rakkatiin booyingi fireendii hin argadhe. Kanan sii filadhaan waan bira waan filadhuun qabu waan ta'eef maamurii keechitti guddaa kunuun amma bakkee barandaatti gadi ba'eenii taa'ee sittaa sa'a jira abbaan kee immoo mana jira yoo dhagee immoo maali gorsitee hojjetattu naan jechuun sanaaf waan ta'eef ati kottu galiitii hojjetadhu siin jedha galiitii biyya keetti lammii keetti galii dhala kee godhadhu isa sii wayya siin jedha. Mucaalaan yeroo hundumaa waliin funyaan koo gurra koo appilikeeshinii bilbila kootiin jedhee maqaatti moggaale sun har'a onlaayinii jira. Naan bilbilu ani immoo kamtu caale jedhee harmee koo caalchifadhee isaan olaanfadheen isa taasa'a. Inni immoo onlaayinii taa'ee naan bilbilu. Tokko argatee immoo laataan narra diimattu. Akkaawunti isaarra maallaqa naqaa ture mul'ateetti maqaa naquu fi laata akka yeroo ammaa kana. Lakki kanan godhunni. Inni lakki appilikeeshinii bilbila kooti yeroo hundumaa laalladhaaf lafeetii iskiriinii irraa bilbila kan bareedan kun immoo akkuma kana lafatti argaa laata gaafa boolee ga'u baay'ee tokko barbaada. Baay'ee tokko bareeda baay'ee tokko barbaadama.
Maal ta'e wallaahi taa'ee garuu namni. Aloo. Wayye akkam jirtaati? Maal taate yemmooti biizii taatetti natti fakkaata. Ollanii useenteen beektu otoo erga na wajjin haasoftee kaleessaati. Hojiitu biizii si godhe? Ees taaksii dhabeen jira birrii? Ani immoo damoo san fudhannee horee akkuma sana walii galle sana gaa sakaanii lafa bite naan jetteetta sakaanii immoo maan ijaare naan jetteetta amma immoo ganaa gara damoo isaatti hin dhiyaanne hamma harmeen koo gara manaa dawwaltee turte maal taate baddeenaan hojiitu natti baay'atee ayyaana keessa ramadaana keessa jirraa sababa kanaan sirraa fagaadhee jedheen deebiseef jechuudha. Ani ganamaa galgala silaa appilikeeshinii bilbila kooti siin jedheedha yeroo hundumaa silaala yeroo hundumaa iskiriin irraa ammallee katti bareeddu. Silaalaan jiraan kunoo isa viidiyoo maal gootaa? Kunoo miskiriinii irraa waan fakkaatu silaalaan jira. Kanuma qabultii 15 booddee dammoo sanan fudhadha. Inuma sitti erga. Cufaa mootti bitteetta mana ijaartetti balbalichatti laamiraatti bitaa baay'ee tokko gammadeen jira bakka toltu. Bagaan gorfadhe mucaakoo akkasitti gorfachuu naa wayya akkatti haati beektuuni intala isheedhaan waan gaarii yaadutti beekti jedhumtiiree dhuguma akkatti bagaan mucaakoo gorfadhe galtee naaf heerumtee godhachuu qabdi garuu. Boyingi friendii argadheeraa nangalaachuuni hin booyya harmee handafee sangalaa jechuu ishee fakkaata akka afaan isaaniitti natti fakkaata. Boyingi friendii argadheeraa naan jettee egaa hin booyya harmee dafee sangalaa jechuu barbaade fakkaata. Daftee hagaltu isa wayya galtee yoo heerumte. Boyingi friendii godhaafi nyaata haxanyaadhu kana erguuf hin qabu. Sababiin sayyuu wanta nyaatu guyyaa guyyaatti naa ergii baruun qabaa naan jedhee jira waan ta'eef waan warri biyya Ameerikaa baatan warroonni biyya alaabaa kun nyaatan kan baruun qaba naan jedhee jira waan ta'eef erguuf hin qaba suuraa kaasee jechuudha. Suuraa kaasee erguuf hin qaba. Suuraa kaasee ergee fi achumarra immoo sarmeen kun immoo galii heerumi naan jette kan immoo itti hin qabannis immoo maal jedha laata? Galiitii wal fuuna jedha akkuma kanaan dura yeroo jalqaba tokkoyyuu wal biraa hin qabe yeroo jaalala jalqabnu dafii galii ani immoo booleetta dhufee qalabatii sii godhee sii fuudhaa naan jedhe. Anis amma yoomittan FB irra Facebook irra as deeme goddanyaa koo gaafa galtu qalabatii booletti godhattee akkuma wal fuudhanii galtu akkuma mana suuraa dhaqu mana suuraa dhaqan immoo of gadhiisu anis of hin gadhiisa maali? Kanaafitti immoo qabaa innis immoo isa mana ijaaretti. Isa birriitti yeroo argu fudhatu sanatti gallee jiraachuu qabna harmeen kun mucaakoo siin baadhaan jechuun shururuun jedhatte waan ta'eef gammachuu addaan qaba jechuudha. Ani hin beeku yeroo dhufu immoo maal akka jiru lapheen kun tirtir jechaadha. Harmeen koo akkas naan jette. Maali nama yoo bittan biyya ormaa keessa karattara. Anoo kamtu caala jedhanii kam keessa fudhadhu amman. Lakki isuma fudhachuu naa wayya. Isa filadhee maallaqa kiyya birana kadheemti isatti meenni immoo kana caalaa naa filachuu qaba jechuudha. As taa'uu koo immoo caala as taa'ee ani akkaawunti sana bilii naquu immoo wajjin galee jiraachuu isa kamtu caala jedhu immoo jechuudha. Innis filachuu qaba. Naaf dhuftee jijjiirtee ofaa koo ergatii.